إمو ما تجرى قلت ترى هيا كم نجارة نجار نجار كذي ما إني قبل نجار نتي تولتي si jana janadha jedheni wuy waan fakkaatu yoo filaalmee duraatu maali fakkaata akkasii araada fakkaadha araada deemacha fu araada maaliiti nyaata mana ma araada fakkaatudha maa inni re maa jechuu barbaaddeeti lakki isa dhiisitee jechuudha si jana janadha walii gallaa laata si jana jedhindee naa kennitaa laata jedheni naa kennitaa laata jedheni si jana janadhe maal jechuu keeti tam maal jechuu keeti maal fakkaata araadaadha akkasitti bareedeera araadaa dhiisi kaasitti nafne abbo araadaa moo araada jechuun akkamii ani kuk laat intini qaba waan baay'ee qaba bilbila qaba maal qaba araadaadha bilbila qaba maal nagalchee yoo qabaatte maal nagalchee qabeenya qaba mana qaba lafa baay'een qaba horii qaba hoolota qaba waan baay'ee qaba horii hoolota sin qaba nama magaalaa fakkaata nama magaalaa fakkaata animmoo nama akka keetti bareedee deemuun argu fuudhuun jedhe si fuudhuu hin jedhe natti heerumtaati fuudhuu yoo amma mana fuudhu barbaade amma mana ijaarradheera maal jedha kun amma na argite amma sin fuudha naan jetta maarre maal kana dubara magaalaa dhuma arganii har'a fuudhu akkasi miti akkasi tiisi kaasatti nafne natti heerumtu re sitti heerumu heerumtu ture lak ani nama akka keetii nama baadiyyaatti heerumu tasmayyuu yaada akkasiin qabu nama magaalaa nama makiinaa qabu nama mana qabu nama akkasitti heerumuu barbaada waan ta'eef tasmayyuu yaadii waan kanaati nama qabeenya qabutti heerumuu barbaadda anis uko qabeenya qaba horii baay'een qaba ganyoota qaba harroota qaba hoolota qaba saroonni guutte gibbii keenya mana qaba ani mon barbaadu ka nama baadiyyaatti heerumuu tasmayyuu hin barbaadu mana Addis Ababa nama baadiyyaatti heerumuu barbaadu jedha bo ani nama akka keetii nama baadiyyaatti heerumuu hin barbaadu fayyiduma akkasiitu qabu nama magaalaa nama qabeenya qabu nama makiinaa qabu kan mana qabu waan layyuu kan qabu nama akkasiitti heerumuu barbaadu waan ta'eef sin barbaadu nagaatu hin barbaadu waan akkasii Nur. Akam. Agak. Kita. Agak. Bayar. Tai. Woi sitti madda ideen dhufee maali warra baabuturaa beekta miti nan beek intalti isaanii magaalaa galtee baay'ee bareeddii natti heerumee naanin iyyeessaa ani nama makiinaa qaba maal malee ta'e na abaarte akkasuma na dhooftee deemtee innaa ati naa hojjettaa laata ideen hojii Sididde qarshii qabdeerta qarshii qabeera booda isin hojii hojjennu umaar kan qabdu qabeera isin mana yaa mana jira ka oolaa gurguree sii kenna yaa hojii baay'ee wajjin hojjenne miti oolaa gurguree sii kenna hodhuti kanaan sodaachisitti yoo ishiin kanaan didde waan jiru itti ilaalla walumaan itti ilaalla natu si xumura kan dhufutti yoo ishiin akkasii toleesh galatooma mee haqee sodaachisa waan irra geechen natti akkamitti maal jechuudha Kotun jedhe maali gangabu maal siyaadhamoo maal taate ati akkamitti natti na heerumtun jedhe akkamitti ati nama baadiyyaa jedhe akkamitti ani makiinaa fi maal jetta hin barbaadu yoo jedhe mirkan qabu ani hin barbaadu sitti heerumuu baqaanii nama achi jiru kan heerumu nama magaalaa barbaadu nama makiinaa qabu nama dhiisiisa natti heerumu barbaadu dirqamaan immoo maal barbaadu mataa kee keessaa baasa kottu jedhe dafti kottu hiriifatu natti heerumtamoon heerumu abbaa koo kan hima yoo natti heerumtamoon heerumtuun jedhe natti heerumtamoon heerumtu nani iyyaa natti heerumtamoon heerumtuun jedhe
Toleesh. Akkanatti eenyutu maal gochuudha? Dhiisu kan. barbaadu. Toonatti na heerumu. Isa keessa keewwadhu tole bakka. Naasofna keessa keewwadhu. Natti heerumta? Naasoof. Dhiiris. Sitanii heeruma itti miti? Sittan heeruma Dhuftee Nan deebi'ee ofe. akkam taate? Akkam taate dhaqee barruma isaanii duratti eegee ture. Barruma duratti argadhee maal jedheeni tole naan jettee eessitee gibbii na jalaa lixxe. Ammas lammataamu ana xiqqoo kan garaa jabeechee as keessa na teechisee asitti na galcheefi tuffiidhuma namaa akkanaati. Beektaa? Tuffiidhuma namoota akkanaatitu asitti na galte. Sayyii fide. Natti himtu turte. Ifiddu. Na amma fideef. Fuula keessa. Amma fideef. Amma fideef. Toleesh. namatti tola biyyichi. Yaa Rabbi baay'ee namatti tola. Akkasuma fedhii sadii taasisa.